أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه يختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. جزاكم الله خيرا. بوليوان كين إن شاء الله دي قرآن نقرأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. ديفم آية صدف أصل قراءتك قفنا نبيك بيتني يسوع ثلاثة قراءة براتي موكم يدي سني غاية كده ما ديفم إن شاء الله. ما جتن سجلك سنتكوشي ما يبين. أصلي أستاذ آية صدف أصلي أتاوي قراءة من بين قرن يسوع ده مختلفون سيختلفون بس الله يبارك فيكم. يختلفون يا أمي مختلفون جنة. ما جدا
مختلفون جنمو. يختلفون جدا تودني خلاص. لا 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 ابشر بارك الله فيكم. شكرا لكم. الله يحفظك. أيه جزاكم الله خيرا والفائدة إذا قرآني وأنا رتي والإيساني متي أبان في ديودو غوري كوال سريفنو جزاكم الله خيرا. إذا كم بيكم قرآن نما كرينا مون الرجالان كينيا إذا قرآن مساكرا أملي هي كسر رجالان بيكنو ما أشراتي وأنت كوت كوسني في متنين بإذن الله أبدينو فقد إياه إن شاء الله تنا مون نقافي كبدا مرة ونجتو قافتو وهي ما يبدي Ayesh. Egaa suuratul nabaa kuni waan hedduu of keessaatii qabatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala jalqaba warra kaafirootaarraati warra mushrikootaarraati haala jarri jiranirraati haasa'a. Itti aansuudhaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala sana keessatti waan inni garboottan isaa kana irratti raawwate yookiin tola ooltummaa isaadhaa dubbata jechuudha. Achuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti aansee waa'ee warra guyyaa qiyaamaa kana haasa'a. Itti aansuudhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee jannataa haasa'a dhufee yommuu dhumarratti warra kaafirootaa maaliin dhumni isaanii akkamii waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haasa'a. Sanirraa inshaAllah gaggabaabseen hiika isaa tokko tokkoon isiniif dubbachuudha yaala yookiin isiniif himuu yaala bi'idhnillahi ta'ala. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha amma yatasaa'aluun warri kuffaarotaa warri mushrikootaa kun maalirraati kan jarri wal gaafatan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan kana osuma beekaadhaa jiruuti laakiin استفهام قوتشود أبدي ربي سبحانه وتعالى نقافة جتشودا عن النبع العظيم والنجر قافة كن ور دبيش مرة قافة دبيش ما كن وائك مرة ور والقافة الذي هم فيه يختلفون سنة كيسة تمو وائك ما كان الرتي والأمن كان الرتي سنة الراتي قافة جر ربي سبحانه وتعالى كلا سيعلمون وائك ما كان أمو ورون بيخني وائك وياك يا مادا warri waa'ee guyyaa qiyaamaatti matanii jedhaniin fudhanne kuni kallaa sayaclamuun warroonni kuni inuma beekuudhaaf jiranii summa kallaa sayaclamuun haa dhorkamani ammallee inuma beekuudhaaf jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee guyyaa qiyaamaa warra gaafatani kanaafi waan jarri gaafatan kana waan jarri keessatti wal dhaban kanadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee qiyaamaa gaafatu waa'ee qiyaamaa kana ammoo waa'een qiyaamaa kun waan guddaadha waan xiqqoodhaa miti waan akkatti ilaalamuu miti ammoo waan kana beekuudhaaf jiranidha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gara hunduraatti erga waa'ee kanaa dubbate booddee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gidduutti immoo namoota hirribaa kaasuudhaaf jecha alam naj'alil arda mihaadaa jedha ilma namaa kanaaf nuti dachii kana diriiraa isinii goone akka firaasha kanatti akka irra deemtan isiniif hin taasisne jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ammoo dubbii qayyar godha maaliif cal jedhanii waan tokko haasaa deematuma dhaggeeffatanii hirribni nama qaba gidduutti garuu hawaasiin jedhan hin dammaqxa jechuudha akkaataan quraanaa akkasi cal jedheen waan tokko haasaa deema osoo hin taane waan ta'e sitti himaa dhufeeti achi immoo hirribaa si kaasa amma immoo deebi'ee immoo gadi immoo gara biraatti immoo si geessa jechuudha as deebi'ee Rabbiin alam naj'alil arda mihaadaa maal dachii kana nuti akka firaashaa isiniif hin goone dachii kan akka firaashaa isiniif hin goone Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mana sirreessaan baanna fakkaata والجبال أوتادا ربي سبحانه وتعالى دتشي كان أكس جونة دتشي سني درسيته كان مو أكيشين هنسوتشون يفجتشا كيسات تشكاله سني في جونة ربي سبحانه وتعالى كان سني يقول إنيوني ربي ملء نمني وان كان ومجرا هنجرو كناف تولا أولتما ربي سبحانه وتعالى سنتولي وان غرغدا كاسيتي دتشي أكس لفرسني أبي دتشين كون مو أكيسني نشين نرغو فم نفجتشا ربي سبحانه وتعالى وتوبا شيء كيسا دابين ونجر ربي سبحانه وتعالى التعنسيتي مال جرا وخلقناكم أزواجا إسنين أمو جارسا جارتي امدي غوني وسنين أمني ربي سبحانه وتعالى أكما ومن آياتي أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة كربي سبحانه وتعالى جلوتي ربي سبحانه وتعالى آياتوتا إسا كيساتي ربي لبو كيسا نراتي دبرا إسني أمي امدي إسني فينغوني جل ربي سبحانه وتعالى ونمت إيرا دبرا قد إسن أمي يوش امدي سنتاتي سيو ربي كيسا سبحانه وتعالى كان جتشون وان إني تولا إسني أولي يادتا ربي وان قدادا إسني أولي وان غاري إسني قد وان تنمني برا إسني وچون دنديني إسني قد إيرا جل ربي سبحانه وتعالى نعمان الرتي أولي دبتاي تور سنقو فامتي وجعلنا نومكم سباتا هربا كيسانو قويا أكاسيتنا نا أولتني دبا أولتني أسيفتش فيقا أولتني هربا كيسان آرقل في سني فينغوني بقنا إسني فينغوني مي هربا قويا سدي أفر أباتي لالا مي يا جماعة
bultii kudhan hirriba yoo dhabdan maraatuu taatanii mee rabbiin subhaanahu wa ta'ala hirriba kana maal goona jedha warri hirriba dhabdan hirribni na raffisuu jedhan wallaahi hattaa torbee kana keessa nama lama natti bilbilate tokko bultii 15 hirriba malee rafee naan jette tokko immoo waggaa lama guutuu hirriba rafne mee quraanuma rabbii kana narratti qaree jedhee na bilbile rakkina namni hirriba dhabuu keessa bee namni mana yaalaa jarri hin deemin hin jiru jechuudha wanni inni irra naanna'in birrii jarri ittiin fixiin hin jiru jarri kun jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'ala warri nagaa isinii kennee nagaadhaan rafaa jirtan aafiyaa keessan argattanii waja'alnaa nawmakum subaata hirriba keessan guyyaa dadhabaa ooltanii boqonnaa isiniif taasisnedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin guyyaa dadhabaa ooltee halkan hirriba ati raftu inni kaan qoricha fudhatee kan hin rafne kan ati nagaa keetti raftu akka walii galaatti ilma namaatiif rabbiin subhaanahu wa ta'ala hirriba kan nagaa sii godhee itti boqonnaa sii taasise maaliif rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka badii dalagduufi akka isin gabbarree fi akka waa biraa jala deemtuu fi laa wanni inni sii gochaan jira siin jedhu kun waan inni sii godhu kana laalteeti rabbii kana naa godheef maal gochuun qaba akka ofiin jettuu fi malee waan inni sii godhe qofa agartee alhamdulillah jettee kateessu qofa osoo hin taane waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii godhe kana maan naa godhe laata rabbiin wanni inni sii raawwate wanni inni sii godhe kana laalteeti rabbii keetiif ammoo isa afaaniin qofa osoo hin taane gochaan rabbii kee subhaanahu wa ta'ala waan inni itti si ajaje akka ati hojjettuufidha jechuudha itti aansee maal jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala waja'alna al-layla libaasa halkanoo guyyaa ol fi gad deemaa ooltanii dhuftanii gaafa isin galgaleeffattan uffata isiniif hin goone halkan kana rafuu keessan qofa osoo hin taane hirriba isin raftan kanarraan kan isin haguugu halkan kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala isiniif hin taasisne kana jechuun kan halkan subhaanahu wa ta'ala itti dhaabbattan deemsarraa fiigicharraati maaliif jennaan guyyaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala waja'alna nahaara ma'aasha guyyaa keessan akka isin keessa hojjetattan akka isin achi fiigdan rizqii keessan barbaaddattan khairii hunda akka keessa godhattanii fi akka jireenya keessan ittiin ooffattaniif guyyaa isinii goone halkan illee akkuma kana ammoo akka isin dhaabbattan isiniif goonee jira halkan keessan jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti aansee maal jedha wabaneynaa fawqakum sab'an shidaada aboo isin nama guddaa kanu malee humtuu hin jirre ofiin jettan gaafa kana godhan malee humtuu hin jiru kanarraa deebii gaafa jedhan malee wanti tokko hin jiru dhiisi gaafa siin jedhan of malee ka jettu kun mee uumaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala uume kana keessatti of ilaali rabbiin subhaanahu wa ta'ala siinsi uumee kee ana malee hin jiru kanatti jettu kana nama ani malee hin jiru jettu tokko yoo bishaan maayilaandii kana si darbatan illee kan irraa hafuudhaa hin dandeenye kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumaa inni uume rabbi akkam akka ta'e ilaalime وبنينا فوقكم سبعا شدادا قرر كيسان بر تشمو سمي تربان ربي سبحانه وتعالى أمني جرى سنين جدا سمي أمي كان وقرر سرتك دي قديسة قصي شفاك وني جلاباتو تقول أهن جرتو جتشورا شما أكسي سر أمي ربي سبحانه وتعالى سمي أكسي كان أمي كان إساف وانتي مالو ساقبر وصاف ساقدو واني نجر تولي جداني جلا ديمو دا واني إني كان نتيه ماجر ربي أكامي دان ديتي أكامي كاكابو نتيه ما راجر جتشورا أكس قفامتي ربي كان أمي اللي وجعلنا سراجا وهاجا سمي أمني كان كيسة مو سمي الدنيا كان رتم مو إفا أكان إفتو أدو إسني فينقوني ربي سبحانه وتعالى إفا أكان إفتو إسني فين تاسفني سمي كان قوني كان قويا كان أوتو إتوبيان جدين أمريكان جدين أوتو إسان جدين الدنيا قوتو كان إفسيتو إفسا كان هنقوني نوتي سمي كان كيستر ربي سبحانه وتعالى نعم ربي سبحانه وتعالى نقول إيه إجراج تشودا كان قفا يوسون تانمو وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا ربي سبحانه وتعالى أقسم مو قوم جتشون أفانو ربي فاتي دوميسا درب دو تاتي الرات ربي سبحانه وتعالى that means دوميسا of كيستي بشان قبت كيساتي بشان أكان قد ننقلوا ربي سبحانه وتعالى إسني فين تاسسني بشان يا ربي بوسي جتني قافا سيتي قوغني دفتو هنجين دفتو دعائي قوتن إنيوف قوتن ربي سبحانه وتعالى باتني دعائي قوت أمامتي إني مسيدك ومسيدك يسد أبتي دعائي قوت إكراتو بشان بدي جرام بشان كون إسادوفا بشان الرم بدي جرام وبشان كون إسادوفا كان أمني قد بي أكا عاداتو يا واقع جدي قد بي إكراتو بشان كون إسادوفا ربي سبحانه وتعالى دوميسا سميكي سجرتراتي كان يسنيف روبسيسي أنا آمتي أنا كان يسنيف روبسيسي ننجتشو جرى ربي سبحانه وتعالى مالي في وقت الرب سيسي قال جدير ما تنسين ترترسوك وفافصون تاني ربي سبحانه وتعالى لنخرج به حبا ونباتا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بشان سمي اسني في رب سيسي كان كيساتي أمو حبا ونباتا وانت
firaafirii yookiin fuduraalee garaa lafa keessaa kan isin nyaattanii ittiin jiraattan wanta isin qotattanii ittiin jiraattan isinii gochuudhaaf samii keessaati gadi bishaan isiniif buufne. Hatta wallahi biyyoonni guguddatan yoo bishaan bokkaan hin jirtu taate jiraachuu akka hin dandeenye beektanii? Lafa keessaa gadi ol bahee biqilee nyaachuu baannaan akka addunyaan kun baddu beektanii? Addunyaa kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bishaan roobsisee bishaan sanaan namoonni fayyadamaa jiran waan nyaattuuf waan garaagaraa akka sana keessaa godhattuuf jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kana qofa illee osoo hin taane wantoota biqiltuu garaagaraa dameen ishee wal keessa galtu jannaatiin alfaafa jechuun jannaa yookiin hadiiqaa yookaan immoo biqiltuu garaagaraa kan dameen ishee wal keessa galtuu taate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isiniif tolcheedhaa jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bishaan kana waan baay'ee ni'maa isin irratti ooleedhaa jira. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee nuuf oole gaa sila jalqaba waa'ee warra qiyaamaadhaan nutti hime qiyaamaarraa wal gaafatti warroonni qiyaamaatti namanne hedduu jirtu mushrikoonni kaafiroonni sana nutti hime amma immoo tola nuu oole nutti hime kana isiniif hin goone kana isiniif hin goone kana isiniif hin goone gooteetta. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala erga haasaa kanatti maa ooleeti qaxxitaa dhufee bar Rabbiin waa'ee qiyaamaarraati wal gaafataa jirti jarri kun naam jedhee kee waan sana ittiin himne. Ni'maa isaa tola isaa itti hime maaliif jennaani ilmi namaa kun waan ofii godhameef tokko tola oolameef tokko gaafa hin jedhu laphee isaa baneessi dhaggeeffata gaafa achi immoo ergaa wayii itti himte hin liqimsata jechuudha achumaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaataa fayyadama isaa keessatti gurra kee as qabedhee waa'ee haasaa dubbii jarroonni irraa wal gaafatan sana warri irraa wal dhaban erga dubbate booddee tola isaaniif oole ilma namaa kanaa dubbateeti maal jedhe inna yawmal fasli kaana miiqaataa bar guyyaan namoota adda baastu kun yookaan guyyaan qiyaamaa kun kaana miiqaataa murtooftuu waan hin hafnedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa ishee murteessee guyyaan sun dhufuudhaaf jirtudha. Guyyaan qiyaamaa kun hin dhufti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna yawmal fasli guyyaan gargar baafamtu haqaa fi baaxilli gaafa kuffaarrii fi munaafiqnii fi muslimni gargar baafamu guyyaan sun guyyaa murtooftuudha hin dhuftedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إن يوم الفصل كان ميقاتا وفتحت السماء أمو وفتحت السماء سمين كن لين بنمتي سبحان الله نمونا كتلالو سمين كن أما بري قبل بلبل قبل إنسان متي وفتحت السماء بلبل لهم بنمتي لا مالي بنمتي بلبل ليو جنان سبب إشان التين بنمتو في سبب ملائكون التين بأني في يوكام ملائكون التين قريبون كرا بلبل بنمتو بوتي شو ملائكون سمي كيس جرتو كرا كمين بوتي ربي سبحانه وتعالى وفتحت السماء فكانت أبوابا سمينكم بنمتدا برين شيء أفتاتي ربي سبحانه وتعالى يمكن برين شيء أف كان قد أمتدا ربي سبحانه وتعالى ملائكون كرايتين إسان بؤن إسان إفتاتي ساجد شودا وسيرت الجبال إيجا سيرت الجبال تلوان كن وريها تلونا سين سوتشو مال تتبقنا أسرع كاسا كان إسين جنو كن قويات تل كياما كوني قويان كياما كن gaafa tabboonni kun asii kaafamanii deemanidha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kal'inil maanfuush jedhe. Wanni kun tulluun kun samii keessa akka jibrii yookiin jirbii fo'aman beektu gaabiin irraa hojjettu akka sana salphattee samii keessadha olii gaffacaati guyyaa qiyaamaa san jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee cimina guyyaa qiyaamaadha gaafa nutti himu samiiwwan akka banamtu tulluun nuti ammoo yookiin gaarreewwan nuti har'a ilaalaa jirru gaarreewwan keessumaa warri agarre warri gara makkaa kana jirtan gaarreewwan asii walitti qabatee gara Uhud fa'aa osoo argitaniiti kan walitti qabatee naanna'ee makkaa sana keessa jiru san jechuudha. Gaarree kana maaltu buqqisa maaltu qoffora jedhamu kana guyyaa qiyaamaa akka jirbiidha samii keessa olii gakkaati jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Samii keessa ol kaati nuun jedha. وسيرت الجبال فكان السرابا إن جهنم كانت مرصادا. Egaa erga kana nutti hime booddee jahannamni keellaadha. Jahannamni keellaadha. Wanti irra dabartu hin jirtu bakka namni itti deebitu hunduu namni hundumtu achitti wal geessi. Inna jahannama kaanat mirsaada. Jahannamni keellaa waan dhaqxee hundumtuu warri badii hojjete hundumtuu warri har'a dhiisi jedhamnaan dhiisuu didan irraa of eeggodhennaan didan kan dhaqanii keellaa sana irratti wal gahanidha. Bakka amma hattuun gaafa deemtu taftiishni karaarra dhufee itti fattashamu biyya keessa mootummaan gaafattashamu achitti waa hunduu qabantiimi. Jahannamni kun akka keellaati. Har'a sirbaan dhaggeeffatiin jennaan kan utaalaadhaa ooltu. Lakki akkasin godhiin sirrii miti jennaan kan akka barbaadde ta'aa ooltu. Lakki uffata akkaan si qabu uffattee asirraan baheen jennaan lakki rakkoodhaa hin qabu jettee kan tuffataadhaa jirtu. Tole haasana taasoftu sirriidhaa miti.
وتحسبونه حينا وهو عند الله عظيم حسان دبي كرا ربك الرابه اسن تكوسي تنيا دم ملي ربي سبحانه وتعالى برتي حسان اسناسفتن قدادا وفي قدا جنان كلا لك بور من كمنو جتني ورد الدني دبتن كيلان جهنم نكوب بايد اجرا وان درب مودامتي جتشو جرا ربي سبحانه وتعالى كلا دا جهنم ني وان درب مودامتي اكبر باد وانا راسوتي وان برباد دربتي وان كيس دربيتو سونتاني جهنم نكوب بايد اجرا هرما جهنم جرتو سنه غافا سنتماني اكلا يوتلالينا ابو ربي صدادا وان كان غودينا مي جنان نمني سدا غوتو كونجرو ربي صدادا الرچي حرام دا كفري دا انديمينا شركي دا جنان نمني سدا غوتو كونجرو سبحان الله نما قرآن ما قسمت تسم جري قرآن ما قرأوا فا هي كقرآن كن بيجن جرام قرآن ما كان قرأوا نما كسيبا تشدي من بيكان حافظير القرآن حافظ القرآن هي كقرآن قرون بيكو أكيد بيكو أتو هي كقرآن بيك بكر رجارة كنا بتو ورا كسيفان أرجع إيروم ما تفكاتو أتشدي من ربي صدات أشركي دا واتك نمني قرصي كنجر ربي صدات إيسا نمني قرصي كنو تكونجرو ربي صدات حق نمني ستي دبتو إني حق وان درك أما الرجل سرقيسي سومالي إني سدرك سيسات آمتي فذكر يادا چيز آتي درك سيسات آمتي ربي صدات الرجل ديمينا ربي صدات كان نقودينا ربي صدات الراد أركما راجع موزيكا أنفا حلالا كان جدا جران وقامي كدروا كسنون جداني نما شيكي ويتو مالغو ربيتو وتوسر برا جيفتو بالبلنا تدولين دي مالتا تيدي ناكو مدرسا ويتي شيكي سنجنون درسا دوري ويتي ما شيكي مالتا تيدي نانين أبو شيكي ليني حلالا نونغوني سربجت سبحان الله سبحان الله بالبلنا إيش فيك جنانين أبو شيكي ليني حلالا نونغوني سنجن دوري من درا كيسا حلالا مالسي قوتي سربا إنو بر لكي حرام سربي جدي نما مورماتوري بر نمنمتي أما كسنان جدكون أكم سربة حلال أبان فدي وهاسوفتي أكم حلال جدا سربة ربي سبحانه وتعالى قرآن كيس ترامة جي سنيف قيان كأماكم كيلا بيكا في ولالا اللي إسا إرغان كيف اللي سنجين اللي هندا قيات قبض الأجيشورة سنيفو قيان كأماكم نفجرتي وفي قد ربي سبحانه وتعالى وان سنتماركم وان تبقى آمتي وان سنتماجر جيشورة للطاغين مآبا ورجلت توتا في مو اتدابي ساني ترى ربي سبحانه وتعالى نعم جلت توتا مالي ور ربي في جراته ور خراخير ابدا كركنا نفني قروا ورجلت توتا للطاغين ورجلت توتا تف ما ابا اتدابي ساني جهنم نكون ابو راد ابدو جنان اوتوما دغو ابو نو ديس كان سينجدو الراد ابدو جنان لك ابو كان سينجد نما ويتو دنگدا اندلي توكو سبحان الله ما شاء الله كمالي ملكي دا قبدي ونتفي تكونجرو نعم ربي سنيف ولي كان فدا اكملي وماشي ربي تولچيرا قول ما قالت المنما لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم جدي ربي سبحانه وتعالى دغمان جد ربي سبحانه وتعالى المنما كان وما ساني بريچني نيجر وما المنما هندو بريدات ثم تيجرو انت تكاكان ربي سبحانه وتعالى تولچيدو مي ويتين نما وي برت دكي ارجي غافا جل قباتا كاول جديدا لالي غافا لما فاس جدين ترسن لالي والله سنين جدي توبيا تيدا اول جدين لالي غافا سدفا دفي واي شنت مي جنان اول جدي غيا تك لالي سنو التكو قفلالي سامبود تيك توك شي غافا نا كن لالو والله غوج تيك توك ريشن اولو تالتي غدو تالتو فتشن فتو جچودا وفتشن فتي اكبر باد اولو تالتي اكبر باد تاتو والله اتديبي ربي سبحانه وتعالى برجرجرا هم بيكتي هم بيكتو ربنا بيكو وبليس كي يجرين نمني سنة ما كري نما بردنا نمني وايشين التمين أغرسيس مالف شال جتي لالتي يجرين نوچانكم بر هم بيكتي ورا كري دا ميتو كيتشا وطاتو ماكو كن هذا برسو انو شي فكاجر يديني سبحانك ربي سبحانك ربي وطاتو ما كان ميدو غما كيس دبر رافين دبر ونمني بيكو جرا حردوتا بردوتا كي بيتا حرو توتال تدوتان بيتا چيستي كوكي بيتا وطاتم ماغي كمت فايدمتا حقيقة سنتمو والله وانتين امريكي يا كيستي غمدو كيساتي عمري درغ غماكو كيستي واغو چوديسو كوتي وانتين اتغابو تكو هنجرو درغ غماكي يا كيستي وانتك غمدان جرا دجچودا مالف جناني
umrii dargaggummaa keessatti ture namni waan baay'ee kaballeessu. That means waggaa 18 haga 25tti haga kana 28tti waan baay'ee balleessa namni. Mee dargaggummaa koo isaan deezanaa libalnaan jettee maalitti zanaa jetti mee? Isa amma deemte waasi gufatee kuftutti moo? Wanti itti zanaa jedhanoo maal argachuuf achirraate? Viyuu namaa malee. Namoonni si ilaaluuf dhiisuu malee wanti ati argattu maaliin TikTok irra? Qullaa kee barbaadde taate asii uffanni akkasitti jiraa? Fuutee wanti kana fuutee xaaxaatti gosa sirba kana mormaan asiin achii utaaltu sirba afaan Oromoo kana. Gaafa isheen asii utaaltu qaamni ishii muluu akka surgufama. Obboleessa kee yoo dandeesse gorsi intala kana jedheen. Yoo jaarsa ta'e jaarsi intala kana utuu isheen booda keessa jiraatte qofforee dhaqee ishee fuudhuudhaa danda'a. Akka malkii ishiitti wallaahi isiniin jedha. Bakka isheen jirtutti qofforee achi keessaa dhaqee barbaaddatee fuudhaa wallaahi. Akka isheen amma jirtutti garuu yoo tisiisa akka ishii ta'e malee namni dhaqee fuudhu hin jiru. Tisiisa akka ishii yoo hin taane namni dhaqee ishee faana cimdii ta'u tokko hin jiru. Nama yookaan isheetti fayyadamee bareedina isheetti fayyadamee dhiisu yookaan nama gizeedhaaf ishee barbaade achitti ishee gatu cuunfee gadi ishee darbatoo taate malee namni jireenya dhugaadhaaf bultii gaarii barbaadu intala kana hin barbaadu. Osoo har'a toobbattee rabbi deebite wallaahi iddoo barbaadeeti namni qofforee ishee baasa. Naamana. Soo maal isiniin jechuu barbaade? Bareedee rabbi sii kenne kanaatiin wanni ati gootu tokko hin jiru asirra utaaluudhaan akka barbaadde gochuudhaan. Bareedee rabbi sii kenne kana borsirraa fudhata bar. Borsirraa fudhata. Addunyaa tarra qaba jechaa jirtu kana rabbiin al tokkotti fixeensa ishee taasisa bar. Dhaabbannu maali? Uffannaan ati uffattu akka waan hin qaama ishii keessaan argaa jiruuti bar. Waa akka waan uffata qaama ishiitti naannessite hodhisiifatte wayiitti asitti kun akkatti naa hodhamu asitti naa hodhamu asitti naa hodhamu akkatti asirratti kan bahan maal jechuudha. Heerumoo ta'e dhiiratu sin barbaaddata malee isin miti ka barbaadu. Dhiirri immoo gaafa si barbaadu TikTok irraa sin barbaaddatu. Dhiirri karaa firaa dhufee si gaafatata, karaa hiriyaa si gaafatata. Mana keessa argamtu illee dubarri TikTok irraan argamtu. Dhageessanii dubarri kan isheen argamtu mana keessaati. TikTok irraa dubarri bultiidhaaf taatu ni argamtu. Tole kana jechuun kan barumsa gadhiisu, kan waa barsiisu jechuu osoo hin taane dubartii asirraa akka barbaadde utaaltee gad dhaabbattu namni bultiidhaaf isheen barbaadu. Dubartii mana keessa jirti maal eegdi asirraati? Maal sirbiti? Maal borri ijoollee akkaminaa dha'uudhaaf asirra sirbiti? Kan dhiirri abbaa barbaade asirra fe'adha ishee ilaalee akka barbaade dhiirri ija isaatiin waan fedhe ishee wanna jedhe dhimmaannaa gooti kan akkasiidha. Garuu namoonni waan akkasii gochaa jirru yoo jiraate toobbannee rabbitti haa deebinu. Kun duniyaaf akhiraa ofii balleessu. Jalqaba duniyaa ofii irratti bultilee argadhootti namni nagaa akka kee kan akka kee yoo ta'e nagaa malee nagaan siin dhufu. Lammaffaa qullaa akkasitti gaafaati qirtsii kee akka uffata ofirratti hodhisiiste wayitti dhaabbattu ija namaarra buuteeti jechuudha. Inni akka kee qaama akkasii hin qabne hizdiin silaalee. Inni immoo iji isaa rakkoo qabu dhukkuba. Kunoo waggaa lama akkasii taane waggaa tokko akkas na cinqa maaloon godha hojiin hojjedhu. Akkamitti hojjetta ree hojii? Hojii akkamitti hojjetta? Hin hojjettu. Saniif of eeggadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni inni tola si uume ilma namaa haala gaariidhaan uumne jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si sataree si uume sataradhu siin jechuudha barbaada. Kanaafutu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Lixxaaqiina ma'aaba. Jahannamni kun warra jal'atoodhaaf itti deebiidha jedha. Jal'inni kana caalu hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergama Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maal jedhe? Dhaqiti mu'mintootaa fi dubartoota keetiin yudniina alayhinna min jalaabibihinna uffannaa isaanii gaararraa hamma godaatti shallamatanii guutuu haa uffatani jedhee ajajeedhi. Lakkii qur'aana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ifaan ifatti nutti hime. Walaa yubdiina ziinatahunna bareedina isaaniitii ormatti gadi baasanii hin mul'isiin jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan dubbate lakkii bareedinni abbaa manaa kootiif osoo hin taane warra anaaf halaalan taaneef ta'a jettee kana sirbaate jallinni kana caale jira. Rabbiin akkas godhe naan lakki jedhee Rabbii jiru lixxaaqiina ma'aaba jal'attoota akkatiitiif jahannamni itti deebii isaaniiti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sirba har'a ittiin asirra gulufaa jirtu qullaa har'a ittiin dhaabataa jirtu namni intalli kun intala akkasii turte namni sheeriitti sii godha malee gaafa namni namni ajaa'iba yeroo ammaati fooloowersiin kee hin guddata wanti hundumtuu hin guddata jechuudha viyuun kee illee hin guddata gaafa duutu jechuudha. Sharrii qabaannaan sharriidhuma keessi faana
قدتا يو خيري تاتيو الله يرحمها انت اللي كن انت لقاري تبتي ربي شاء رحمته كيري دان نمني اللي اتشرا ولا ليدا اوف ونجي تشاديم ابو اما اللي ورا خير يوجد ربي نسانا رحمته والرجل اتجرم وربي نسانا ديبسو سو ربي سبحانه وتعالى ما جرا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا ورقوا يا كامات جرا ديسا ربي توان شاركينا دوغان انك جبر مربي تو كيتشمالي هنجرو ربي سدوغاسنا سسمي في دتشي اومي اسا كنت سيبريتشي سيتولچه اسا هل كان كيسا خرفتو في كيرا بقنات تغورت غيا مو كيسا وجت تجراتو سي غودي كان اسا تو كيتشمالين غبرينا اسا مالي دوغادان كغبر منجرو علمنا ماتي في سغدينا هنغغوفينا علمنا ما نمو مواقته ودا هندندو واقن واقم نملي تو هندندو جن امير اجنا لك ورجو لك املي كوتا ربي برتي كلين نغرغارا شيك كلي برنديما لكي كنو اكلين اكسنا غودا قبري ابا اكلين رنديما لك راسانيتي رب اكسنا غودا جنان لك ديسا وان كن انتاتو شركي دا جنان ورد داجروف اوتودا وامتني سنين دغاني اوتو دغاني واسني غوچون نندان جدي ربي قران كيست وردبته وردو ان سنتي توسلن غودتينا جدمنان لك علمنا ما يسوسي كان غبرينا جنان لك شركي كان نقينا عيسى الرجا كان ديمينا جنان لكي بك سربت تشفر من نابتينا جنان برد روتي سرباني من كونفرنسي بودي بيتو حني كيسن جريفي قراني برام براتم نكيستي امني كونفرنسي غدو يرو ما كونفرنسي سرباتين كونفرنسي ما مالجتني نه كونفرنسي نو مالجتم بيكون يرو اتبر نما افير سرباف akka sirba mutaasu keessa jirra dubartiin fundura dhaabbattee gootee dhiira dhungattu keessa jirram bakka sirbaatti hamma beesa konsertii tane hamma beesa qabdi intalli kun abbaa manaa qabdi kan baatee zafaanyinaa dhungattu wallahi dhiirri ati dubartiin gadi baatee dhiira ajnabii si dhungattee deebite ati wajjin bulta taanaan wallahi rabbi si abaare sumaan dubartii konferansii gadi baatee si shubbisaa oltee ol sitti galtu dana garuu dhiirri tokko jaartii isaa fudhatee wajjiniin sirbu baay'een arge inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun ceebiiti era bar sirbi unkaan gadi baatee shubbisuu miti dhaggeeffachuun ceebiidha bara itti qur'aana baranne moo bara itti sunnaa ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam itti barachaa hubachaa jirrutti moo akkamitti bara dhagaatti duubatti deebina akkamitti bara dhagaatti duubatti deebi'ama ربنا يسناك جيش كان ربنا سبحانه وتعالى وركست المالجرة لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا جرك سيكون وروني ربي ملكا بران قبرنا جنان بك شركينا كنا الرجا جنان لك كلان ديمنا ربي أركينا جنان المنماتي في السجدين جنان وروني دان جراك فنجرو لا يذوقون جرين كمسني بردا ولا شرابا وان بشان قراتي في وان رقمتكو هين أرغاني جل ربي سبحانه وتعالى انجر وانت كسمال مالي جنان إلا حميما وغساقا نعوذ بالله كان جراك قبا يكون إلا حميما بشان قبدو تاتي هرا بشان تقوى دوكي سو ايو فوتي سرطنا يتقو باسا دندسا بشان دنفاتاتي بشان دنف شاي كيسا نمي فولا كيترمي ناو فولي كونا بدي جتي فولي كان ستبالاشي انجرو أسيدي تفاجئ نام فولي كان كستي والتجوبة تنجرو مي بيشان دفع كيسا يو ربي سبحانه وتعالى سيبوسه بيشان كان كيسا كم تاتا مي بيشان كان كيسا كم توب جرت مال ملينا وغساقا كان قفا سيتني ملا ور جهنم ملا سيغبتي كيسا يا وكنا ربي سبحانه وتعالى سنسانو باس وقاتين ور حرة اوف بونسني ديسا الرادي بيا جنان ديدانيتي hintaatu bakka harama bakka intaanen dhaabbatinaa warra jennaan didanii dhugaatii malaa warra qiyaamaa keessaa gubatu sanuma tachii fuudhamee isaanumaaf kennama san dhuga gaafa inni dheebatu hoodhu isa kana dhugeedhamiin malaa xiraa'aa kan akkasiidhaa dhuga jechuu rabbiin maa tiksu kunoo maalinni jennaan jazaa'an ربي نما ميدو ميتي ديسا جنا وردان كنا ربي سبحانه وتعالى جزاء إساني مدالوا كان تي إساني فكنا جدا مالي فري
sababni isaa innahum jarroonni kun warri amma malaa xiraawaa kana dhuganii fi bishaan gubaa kana dhugaa jiranii kaanuu ni turanii laa yarjuuna hisaaba guyyaa qiyaamaa har'a itti sii jira of eeggadhu guyyaan kun guyyaan itti namni gubatu guyyaa itti jahannama seenamu guyyaa fuula rabbii dhaabbachuuf deemtutu jira of eeggadhaa jennaan laa yarjuuna hisaaba guyyaa akkasii kana warra sodaachuu dideedhuma wanjala kana daffaraadhaa ture jechuu beekte asii gaafatti moo dhaggeeffataa olee warra gadi baheedhaan moo dagatu san jechu gaafa hojjetumaa kan hin yaadan laa yarjuuna hisaaba guyyaa qiyaamaa kana warra hin sodaanne wakadhabuu biaayaatinaa kidhaaba aayaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate kana warra kijibsiisedha aayaan kun maali ni jennaan lakki jilbaaba kee uffadhu jennaan lakki rabbiin sirriin dubbanne dhee warra kijibsiisedha lakki ziinaa kee bareedina kee namatti mul'isiin jennaan warra didee abbaa manaa keetiif qomina lakki rabbiin sirriin dubbanne anatu sirriidha jedhee warra akkatti qullaa fiigu jechuudha lakki bakka shirkii naqiin sirrii miti shirkiidha irreechi jennaan warra didee bakka irreechaa dhaabbate kana jechuudha beekte keeyyata rabbii subhaanahu wa ta'ala kijibsiisaaran lakki ilma namaatiif hin sagadiina yesus ilma namaati maariyaam illee intala namaati kanaafuu jara kana hin sagadinaa jennaan lakki nuti isa sammuun keenya nu ajaju ideoloojii namaa malee kan rabbiin subhaanahu wa ta'ala inni nu uume nu jedheera hin deemnu warra jedhu kana jechuudha wakadhabuu ni kijibsiisanii kidhaaba keeyyatota rabbii subhaanahu wa ta'ala qur'aana rabbii kana kijibsiisanii jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababni jarri itti gubataniif kanaafidha kanaafuu fadhuuquu jedhamu kaa guyyaa qiyaamaa sana fadhuuquu qammasa jahannama kana falan naziidakum isiniif wanti daballu tokko hin jiru illaa cadhaaba إلا عذابا قباسنا أبدا سنة مالي وانت براد أنجرو سنما قمسا جد ربي سبحانه وتعالى إذا ربي سبحانه وتعالى ور ربي دي كافا كان دبتي راجلو ور ربي أججميو مال قبيس جنا ربي سبحانه وتعالى إن للمتقين مفازا ور متقوتا ور ربي صداتا متقي يجون يوكين مو صداكن جتون akkana ma jedhan ulamaa'onni qoreerra ejjechuuf jecha gaafa qoraattii waraanuuf jedhu sodaatu kanatti warra rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhe sana sodaachuu warra rabbiin sodaatan dhiisi jennaan kan dhiisan hojjedhu jennaan kan hojjetan waqtii salaata isaanii shanan kan eeggatanii salaatan quraana qaraanii kan du'aayii godhan haqa abbaa manaa isaanii warra eeggatan laal haqa abbaa manaa isaanii warra eeggatan haqa haadhaaf abbaa warra eeggatan waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti ajaje hunda warra godhan amaanaa rabbiin nurra kee inna allaha يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها أمانة ربي صلاة نكن ور صلاة أمانة ربي سبحانه وتعالى ماتي نكن ور قل مانقاتا أمانة نمن نتكن تبجت ور ديبسا ور ربي صداتو تان ور ربي ملكا برادان قبر رسنا للمتقين مفازا جراه ملكي تجر ربي سبحانه وتعالى ور ملكا ور ربي نواتاتيس ور أمانة نتكن من دقل مانقات ربي نواتاتيس والرئيس صدات جد من رات ربي سبحانه وتعالى نواتاسيس والرهف كلن ملكا وانجد من رات ربي نواتاسيس إن للمتقين مفازا والرب نساني صداتني والرب نسان أركراد أركمني سربا أتما جالتني أتما أتالو نساني بريدو أتوري عنشي براك وربادي أتالتو أتوري عنشي براد إستي قرآن وانتي أتوتي أتوري عنشي سربا كم تشفر سيسي غافا وانتي رودا جيفتو لكي ربي نمونا أججير التيوفي سنتالي قرآن بنتي تيسي كراتو بر جهنم نم جنن نسا كسم أمبر ماكينة توكو كيسة تاي توكو غراتي سربا كاتي لأجي فتا توكو مو قرآن ربي كرا توكو منا كيس توكو كيسة تاي دابتي چافراد أولا إني توكو مو تاي قرآن ربي دا كرا إني كو وقت صلاة دي سوان براد آسا أولا إشين كن تيسي صلاة تي قرآن شي كراتي لال نمني بكو ما توكو تايتي غبا توكو راتي جنتس جهنمتس نغدة تججو والرئيس صداتني في ور جهنم إرّا ربي سبحانه وتعالى إنسان فقيسي والرؤوف كل ربي واتاتيسو جرى كناف مال تجرى حدائق وأعنابا أمو أتكلتي في عنبو تقراقراتو إساني في جرى إني سلا وركان وانياتني في أقدان هنجرو يو قباتاتي في أمو ملامة ليجر أماني ورى ملاكن ما في ترسون تاني ورى كناف أمو أتكلتي إساني في جرى عنبتو كيس جرى وان في أنياتني وان في أوان نغانتو كيس جرى الله أكبر وان فدنا تكيس أرقتني وكواعب أترابا أما اللي ورد برتوتا أمري نساني والكتاتاتي أستي جران كي سربوسي انت لا أدبان قبل ربي ستكين نودان دا
carraakee rabbi jedhee intalaati meebi sin gammachisne wayi amala ishii malee dingata fuulli kun fokkistuu akkasii wayi sii kennuu danda'a. Laal intala meebi hojjaan qabne wayi sitti kennuu danda'a. Ishee hojjaa qabdu argatte ishee hojjaan qabne hawwitata. Diimtuu fuute gurraattii hawwitata. Gurraattii fuute adii hawwitata. Waan kana hundumaayyuu kan hin jirre yookiin xiqqoo fuute taate guddaa fuute ta'e makaakaleenya hawwitata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan umriin isaaniidha wal qixa taate jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra adabatee har'a taa'edhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan akkasii isaaniif qopheessa jedha. Waka'san dihaaqaa sila warra malaa dhugaa jedhaman osoo hin taane asitti immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanta dhugaatii inni barbaade kan kaasii yookaan immoo birciqqoo keessa gugguutuu taateetu isaaniif jira jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaniin dubbata. Mee eenyuun keenya waan akkasii argachuudhaaf qophii kan ta'e? Mee eenyuun keenya dubara Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhu kana kan argatu eenyu? Jannata Rabbiin jedhu kan argatu eenyu? Ana moo si'i moo eenyu? Nama biraaf jira moo eenyumaafidha? Wallaahi intalli tokko dheengadda maal naan jette dawwalte? Yaa obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Yaa obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Yoo jannata Rabbii so barbaadda taate, jahannama Rabbii moo sodaatta taate, yoo dhuguma obboleettii qabda taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqa dubartii Qur'aana keessa seeraan nutti meedhaa jira. Haqa dubartii seeraan nutti meedhaa jira. Akkaataa itti jiraachisnu nutti meedhaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa'aashiruuhunna bilma'ruuf haala gaariin jiraachisaa dubartii keessan jedhe. Wallaahi intalli tokko dheengadda boohaadhaan natti himatte maal jette beektu? Abbaan manaa kiyya jette. Dahee bultii 20 osoo natti hin himin gara biyyaa deeme. Mee ittaqillaa Rabbii keessan sodaadhaati. Rabbii keessan sodaadhaati. Dubartii deesse dhiistee biyya deemuudhaa miti ati. Sanuu otoo itti hin himin haadha manaa kootii nama jettu nama qaama kee tokko akkamitti eessaa akka dhaqxeef akka baate tutti himin akkamitti manaa baata? Unkaan karaa amma kana deemuu mititi manaa baate akkamitti bakka tokko bultatu haadha manaa keetti himin? Mee natti himi? Sagaleen kiyya hin jira abdi? Sirriitti jira ustaaz, sirriitti jira. Mee akkamitti haadha manaadha wajjiniin uffattee bildeebisii tokko keessa ciistee wajjin nyaattee dhugdu otoo ittiin himiin bultii tokko ala bulta. Asii gatee Itoophiyaa dhaqee sanuu nagaan galettee gaggeessitee gayyamanii immoo isa geettime. Deebi'ee gaafa dhufu immoo akka namaatti taqabbalteeni torbee lama fa'a ala bulee dhufa jedhani. Mee maal jettu dhiira akkasii? Intalli kun haqan qabdu? Haqan qabdu? Nyaachistee uffistee obaasu? Wa'aashiruhunna bilma'ruuf haala gaariin jiraachisi kan jedhu kun haqni hin jiru? Intalli kunoo nyaattee hin dhugdu? Bakki isheen galtu kana keessoo dhiirri hin jiru. Intalli kun gaafa ati torbee lama irraa deemtu eessa dhaqxi? Intalli kun boru yookaan Rabbiin hin sodaanne taate. Yoo isheen gaafa ati torbee lama irraa ala turte bakka biraa deemte eenyutu itti gaafatama? Zinaa isheen irra kuftee eenyu gaafatama? Mee natti himi? Eessaa baate eessa jirta jettee kan bilbilteen gaafanne ati abbaa manaadha? Rabbii keessan sodaadhaa. Warra inna lilmuttaqiina mafaaza jedhamu keessa warra Rabbiin sodaatan warra milkaa'oo keessa galu yoo barbaaddan Rabbii keessan sodaadhaa. Maaliif fuute reessa immoo? Maaliif fuute? Yookaan kan Rabbiin isheedhaa qabe gaarii wayii itti heerumtu takkaammoo akka feetetti haa jiraattu maatii ishii wajjiniin. Hin azabinaa dubara. Hin azabinaa. Sanuu dhayicha malaayikaa na dhaa jette gaafa achii dhawu. Dhayicha malaayikaa beektanii? Hamma lubbuun kee ba'utti. Indee torbee lama akkamitti ala teessa jechuun nama dhoofsisaa? Indoom isheetu reebuu qaba malee gadi qabee too danda'ame silaa isheetu tumuu qaba ture kana. Eessaa baate akkuma kana eessa turtee dhufte jedhame. Gaafa itti dubbatamu torbee lama maala bultee eessaa dhufta jedhamee na gaafatama dheedhaa namni. Maali kaatti isheedhaaf? Maali? Duriyyummaa akkasii jala akka baatuuf sitti heerumte bar dubartii gaafa sitti dhuftu duriyyummaa akka sala deemtee torbee lama miti bultii tokko alaan bullee fi mana godhachuudhaaf kanati mana teessa. Hiriyaa koo biraan deema. Hiriyaa keessa kan bira teessaati jaartii mana dhiiftee kophaa.
ati riyaa kee bira deemte riyaan kee nasiimoo ishee bira hosii dhaqee akkam goota? Akkam gochuuf jirta? Kana nikaa qaba dheeressayyuu naqdu jettee ka biraa barbaacha deemta mootaa maaltu beeka? Ishi ka biraa fuute yoo jennu torbee lama guutuu jaartii keetti hin deebituma? Rabbiin yoon jaallanne nagaadhaan na biraa deemee nikaa keessirraa buusaa. Wassalaamu alaikum. Bakka. Yaa ilmi namaa lama fuuchuu sodaatee ta'a inni kun cirraasha dhaqee torbee lama taa'ee dhufa. Rabbiin isin akka jeeshu wallahi. Kanaaf obboleewwan kiyya Rabbiin waa inni waa'idi inni nu galaa jiru lixaaqiina ba'aaba jadhattu akka keessaniitiif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan akkasii qopheessa. Illaa yoo aafii gaafattee Rabbitti toobbattee deebite malee. Yoo aafii gaafattee Rabbitti toobbattee deebite malee. Maal jechuudha? Obboleettiin qabdu mana? Obboleettiin qabdu? Jazaa min jinsi amal. Rabbiin duniyaa kana rasii deebisa bar waan ati itti taphattu kan. Rabbiin nu akka jeeshu. Siingiliidha warra siingilii fi warra fuudhe hundattani mujjira. Rabbiin hunda keenya iyyuu nu haa eegu. Hunda keenya nu haa tiksu. Khaasatan warri hin fuune silaa rakkinaa argaa jirtu akkaataa ilmi namaa wal godhu. Yoo fuudhaaf qophiin taane hin fuudhina. Waxaxeetti heerumtanii wajjiniin mataa dhukkubsatta sitti dubartiin. Waxaxeetti hin heerumina. Maraa quwwaatti arraga. Bakka gogora kan liqimse wayi yaaduu kan danda'u. Mucaadeen gadda wanti waggaa 23 heerumtee shimaalaa godhure silaa namni waggaa 20 biyya bulcha ture bara. Kan akka Aliyyi ibn Abi Xaalib faa. Har'a waggaa 20tti garuu akka ijoollee xiqqooti. Haasaatti daariin haasaa ta'e bara. Nama umriin isinirra jiru, nama gogora liqimse, nama yaaduu danda'u. Bakka nama bultii afin jiraadha jedhu laalaati itti hirumaa. Maaltu sin cinqe? Maaltu sin cinqe? Haa guddatu sammuusaa bilchaatu. Bakka uffateetuma fiilmii ilaalee maal jedhee mucaan uffatee of waxxaree deemnaan bakka wanti masalaachuun de wandinnatiin uffannaadhaan miti bar dhiirummaan. Dhiirummaa yoo dubartii fuudhee dubartii bulchate qofa. Wandinnati heenoo. Dhiira uffatee deemumaa karaarra meeqa guutee jira bara. Dhiira uffatee deemu baay'ee jira. Dhiira siinsi bushatee ilmoo sirraa godhatee ilmoo isaatiif maalan jira ilmoo isaatiif nama yaadu yoo taatedha gaaf sanadha dhiira inni. Gaafa mana isaa bushate dhiira jechuun. Dhiira uffatee mangadaarra deemu laaltee dhuma dhiira jettee ofitti gashee mataa wajjin dhukkubsata maal sii goonare? Waa wanti goonu tokko hin jiru qalbii dhuma nu cabee dhiifna kun akkasitti faa dhufnee haasofna malee. Of eeggadha. Dubartoonnis kilkil isin godhee dhuma kanaatiif abbaan isinii maratte dhiistaniiti utaaltanii waan ijaan argitan wayitti seentu. Of eeggadha. Ilaalladha. Har'a qofa simmeetii keessa ilaalina dubartoonnis. Simmeetii keessan qofa miti. Har'a jaallattee boroo maaltu natti dhufa intala kana jaalladhe maaltu ta'a? Namicha kana hon jaalladhe mucaa kana hon jaalladhe akkam ta'a? Na bushuu danda'a? Hojjechuu danda'a? Itti gaafatamummaa fudhachuu danda'a? Ilmoon bar'ashuu ana wajjin rakkatamu maatii koo gal sababaati utaaltee dhaqxetti maatii keetti gashitee meeqatu ittiin rakkataa jira waliin beeknu? Ilmoo asiddeessee maatii kee gashitee wajjin rakkataa jirtu maatiin kee? Rakkataa jirti. Haadha keessan rakkatteen dadhabne sana rakkisuun jirtanii isin. Maal kolfama waan kolfamu miti hin kolfina. Hin kolfina dubaroonnis walaa dhiironni hin kolfina waan kolfamu miti kun. Waan kolfamu miti. Yeroo amma itti jireenyi babbadaa jiru bar. Yeroo itti dubartiin dhiiga bu'aa jirtu bar. Ofii harka ishiitiin jazaa harka ishii argattee dhiiga bu'aa jirti bar. Of qopheessaa. Eenyutti neeruma jedha. Eenyuun naa ta'a jedha. Maatii kooti kabaja qabamuun qabu jedha. Namni maatii keessiif hin kabajne siif maal sii godha?
wallahi kabaja maatii keessa bee namni assalaamu alaikum jedheefaa kan ittiin taasa'uu kan itti ulfaatu jira bara wallahi ani maatii haadha manaa kiyya kabaja keessa bee salaamataa fi nagaa qofa waan biraatti hin takkaa dubbadheen beeku kabaja isaaniif qabu jechuudha takka hammanuma mooda waleedhuma iyyuu nagaa kan hin gaafanne jaa abbaa baraa maali ture kanaaf ofii keessanii bakka hin taane deemtaniiti deebitaniiti abbaa manaa kota akkasina godha abbaan manaa kee maal si godhe reessitoo gaafa deemtu laallattee hin deemne sila haadhaaf abbaa kee si ilaala warra biyyaa si ilaala warra ollaa si ilaalaa ture sila akka itti ilaalanii heerumsiisu biyyatti sinii galee silaa warra ollaa fi maatiitu ilaalchisee wanneedha asitti immoo ofiiti zamanni ta'e dubara laallata ishee dhaatee taanaan abbaa hidda waltee waan akkas akkasii argadheera abbaa kiyya jettiin nakkisii ta'e raare naateera maal godhere abbaan kee bakka hin sodaadalan hin sodaate abbaan kee zinaa irratti kufti jedhee sodaateeti bakka waan ati jaallatte moo siin jedha intala kun as kaffa'u siin jedheeti bakka siin jedha abbaan kee maraxattee qopheessitee ofii kee dhaqxe jechuudha abbaan kee zinaa irratti kufin jedhee si eeyyame malee akka jaallatee siin eeyyamne beektaa miti jaallatee gammadee siin eeyyamne garuu yoon har'a dide intalli kun akka waan wal bira jirtaniif atti faa gaafatti naasontantu jira wal bira teessaniif haa gaafatti dawwaltantu jira maal gochaatti dawwalta reesina dhaqxee bira teesseeru silaa jalqabumadhaa yookiin obboleessa kee ilaalchifatta yookaan fira kee ilaalchifatta yookaan maatii keetti siif hima tokko keessaa tokko dubartii tokko fuuchuudhaaf jaallattee erga xumurte booddee abbaayyaa kee dawwalte dhiisii osiin jedhamaa baasuma maal ni kaadhuma qofa akka hidhuuf barkaadate dawwaltu malee akka inni yoo dide nan dhiisa jetteen akka hin dawwalle beekamaadha kun abbaayaan kun lakkinaan jaallanne na dide akka ati isaan hin jenne nan beeka kanati dawwaltuuf ni kaadhuma qofaa godhu bakka dirqama isaayyuu abbaan kiyyan kenna maaliif zinaa irratti kufti naan jedhee na kenna shira ofirratti hojjetaa jirta gaafa inni dhaqee achi ol si dhiitee lafaan si gombise akkasan jetteetti waxatee akka kee bira dhaqxee gaate nuti qalbiin nu dhukkubee gaafa dhuftee boosu qalbiin nu dhukkuba si faana boonya silkii kee teenye maal goonare silaa kaballeessesi nama cinqitanii lafa cinqitanii ofis warra cinqitan ilaalladhaati heerumaa ilaalladhaa heerumaa tole rabbiinis naa qajeeshu dhiironni keenyallee hama dandeessan tokko bushachuudhaaf ittiin jireenya keessan waan gootan kana wanti gootan kun sadaqaallee akka qabu haadha manaa keessanitti tola ooluun manarraatii jalqaba waan taateef hatta nyaata dhugaatii of dandeessee uffata of dandeessee waan of dandeessee kaate ishuma seeraan qabatu kan dadhabu jira kabaja kan hin kennee meeqatu jira kana hon jedhe ishee waa balleessan dhahin jechuudhaa miti yookiin immoo hin gorsatiin jechuudhaa miti gorsitee adda baatee ciisa wanteettee deddeennaan tokkicha qonxoxuun kanuma jiru qonxoxaa sana miti kan jechaa jiru adda baqabsiisuu sanaa miti akka hin taane warra gootanii wal gootanii jechuu jira yookaan nyaachisu yookaan dhobaastu sanuummoo birrii fidi warra jettuunfaa jirtu rabbumaa sodaadha rabbi sinaa razzaqu sau ani xumureeta inshaallahti gara wanna keenyaatti deebina barumsa sirrii keenyatti deebina saniif rabbiin subhaanahu wa ta'ala egaa warra rabbiin subhaanahu wa ta'ala sodaatiif warra jannata qabu kanaaf maal jedha laa yasma'uuna fiihaa lagwan walaa kidhaaba haga fedhatillee miidhamtullee obboleetti kiyya obsa gootee yoo masgajaa kee irra dhaabbattee rabbii kee kadhattee quraana kee qaraateedha jettee jannanni ati keessatti galtu laa yasma'uuna fiihaa lagwan achi keessatti cinqiin garaagaraadha hin jirtu cinqiin garaagaraa asitti si cinqu asitti akka barbaadde taatu ilmoo guddisatutti maal taatutti jireenya goonofadhaatti taatu hin jirtu walaa kidhaaba abbaan manaa asitti si sobe hiriyaan asitti sobdee hiriyaan asitti si kaa'inte hundu achitti hin jiru nagaa keetiin jiraatta rabbiin duniyaa akiraallee si haa qajeeshu ammoo ka duniyaa kanarra ka akiraatu caala salaata kee irra jabaadhu waan rabbi dhiisi jedhee dhiisi waan rabbitti si ajaje hojjedhu obboleessa kiyyaatillee akkasuma dhiira qofaa miti dubara qofaa osoo hin taane dhiirrillee kan baay'ee rakkatutu jira jireenya isaa mana isaa keessa qabatuu dadhabee ajajamuu fi diddee akka barbaadde utaaltee akka barbaadde baate akka barbaadde kan galtutu jirti sinii galee gaafsa namoosatu dhiira ta'uu didee nadheen taanaani
dubartiin akkas taate sana immoo sirriitti beekaa. Dhiirummaa isaa inni ofirraati mulqee jennaani akkasitti taati dhiir. Yeet abbaash keet no wattesh mitgabee dheetuu jetti diimessee jiraate akka barbaadde baatee hin galtu. Tole kana si baatee kiiloomeetirii meeqa deemtee kaatee kunoo asan jira jettu faatu jirti. Maal jechuudha? Amma kaawwinaa isheen deebitee dhuftu wajjin bulta ka. Sinii galee saniif obboleessi kiyyallee bultii kee irratti rabbii yoo sifattanee jedhe sabrii irratti godhi obsa godhiti. Obsa godhi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata siif kenna. Jannata keessi kijibaa fi wanni garaagaraa hin jirre sanatu siif jira. Jannata akkasii galuuf jirta. Ibaadaa kee irratti diiniin kee irra jabaadhu siin jedha. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa'an min rabbika a'xaa'an hisaaba warra jannata akkasii isaaniif kenne ollaa nabi Muhammadii warra godhe achi keessatti warra aara galfii argate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa kennaa taate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbii kee irraati kan isiniif kennamtedha jedha jazaan kuni warra jannata gale sanaaf jechuudha. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhumarratti maal nu jedha? Rabbi samaawaati wal ardi wamaa baynahuma arrahmaani laa yamlikuuna minhu khixaabaa jedha. Guyyaan har'a isiniif himaa jirru guyyaan waa'ee qiyaamaadhaa haasa'aadhaa turre guyyaan ganaa nuti itti deemuudhaaf deemaa jirru kuni Rabbi subhaanahu wa ta'ala samii fi dachii uumee fi waan gidduu isaanii jiru rabbii isaaniif ta'e gooftaa akkasiitu isaan tolche. Rabbii sana immoo laa yamlikuuna minhu tokko jechuun dandeenya keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'alaati kan dubbatu tokko hin jiru. Rabbiin dubbachuudhaa hin danda'ani. Maal malee jennaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala illaa man adhina lahu arrahmaan. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf eeyyame malee yatakallamuun illaa man adhina lahu arrahmaan wa qaala sawaabaa. Guyyaan qiyaamaa sun gaafa ruuxii kana bakka garaagaraatti mufassiroonni hiikanii سنة كيساتي الروح هو القرآن كذلك جعلنا روحا من أمرنا سنتي كني روحي جتشون قرآن كان جدًا تجرو أما اللي روحي جتشون روحي إلمان آدم اللي كان جدًا تجرو أما اللي لك روحي جتشون إلمان ما آدمي والرجال أن هنجرو جتشودا لك روحي جتشودا موجد أنا ما مفسروني وركاني لك ربي سبحانه وتعالى نمر بني آدم الراكن إنتاني ملائكة الراكن إنتاني كان أكنا ما كان تان توتا ويتجرو والرجال أن هنجرو أما روحين إني صحيح مفسروني كان ستي روحين ملائكة جبريل عليه السلام كربي سبحانه وتعالى نزل به الروح الأمين روح جبريل عليه السلام قرآن فوده بوسه جدو سراتو سر الأوان تاتي في يوم يقوم الروح كجدو قاف جبريل عليه السلام في أكسما ونين كبجمون قرقدو فان ملائكتوني صفي كبتاني ترتيبا فان قيانسون لا يتكلمون نيدو فان قرو دبتشو عندنا دبتاني لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن كرب سبحانه وتعالى إسانف أيام ملي توكو دبتشودا هندن داني قيانسون قياك أوسادا متيجر ذلك اليوم الحق قيانسون قيا لغا كان أفوف جرتودا قيا دربي تمتي قيا حقاتدا جر ربي سبحانه وتعالى لا محال لها الموشيك أمانكن واني نفني النجدا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا نمن ربي سبحانه وتعالى صداته ربي ساقبته أبان فده غير ربي اتهاده بو نمني إن جنة بربادوس لكن عبدا بربادة جد عبدا بربادة إني مو بربادة جنة بربادة جدو غير ربي ساتدي بي تدي بيسا ربين ها قد أتوجد ربي سبحانه وتعالى إنا أنذرناكم ربي سبحانه وتعالى نتسين أكيد كتشيفني كنو جهنم نسين صداتشني أجر عذابا أبدا قريبا يوكتاتين إسين صداتشني أجر ربي سبحانه وتعالى يوم ينظر المرء قاف إلمنا ما كن أرجو مال ما قدمت يده وان حركي سائس وجدت كان أرجته وهو جيساتي ككنم توفي قافا كتاب نساء مرمتفا إفهمتوف سنة ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها قافا جدو ما لكتاب نكين يكون تقوم قدال لك يا سرتنو بريس مليه نفني قافا قويا جد أمسن قافا إلمنا ما هجيسا أرقود أفديمو ما قدمت يدا وان هجتي دبرسي سنة ويقول الكافر قويا سنمهم كافروني جدني ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا مال أتونا كحيوانا سندو إيه بدي بيوت إيه جرات دي قويا اتجدني
guyyaa gaabbiin dhuftu sanatu jira. ويقول يا ليتني قدمت لحياتي مالي يا بدي كي أوتون جرينيا كي كناف سهر إجراء كناف دوتيس جننس عذابنس جرينيا چتي جرينيا ساغرغري إني عذابا أبدا ساكي سقوباتا غافتاو إني جنتا مو جنتا كيستي نغاسات النعيمة كيس جرات وانتيف ويقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد قيانكم قيا قاف المينما عذاب تكأت عذاب من بيكن عذاب مودا لال قيا أكسيد جرا قيا سنة مو المينما مال جرا قاف أرجي جرو قاف هوجيسا أرجتي جرو ومالتا أوتون كنت ترابا دو إي بيوتي أتشمت تفجرات دي أوتون لما فاكي إي كافا مباد دي جرا قرومو كان جلا حفين سجرو ربي سبحانه وتعالى والرئيس فججمني سجل ديماني ورا متقوت الراجل أمر ربي سبحانه وتعالى نهاتاتيسو ورا إسلام مرة قد أبت إسلام مرة تدو ربي نهاتاتيسو كفر لا شرك ربي نهاتكسو وانجله دحر مرات ربي نهاتكسو ربي سبحانه وتعالى جنة أمنو تلأجين كان ربي تلسات النها كنو سلا أكنا ماتي بديه الدولا كمنا بديه الدو كمنا سنان جنة سلا اللي هنقلم توجيفة اللي هجت تل ربي الآتات ماله إسلام ما كن ربي نو كنه سنرتب تلسات ربي جنة ووفقوا أما ورا بدي كيس جرو بدي كيس ربي نها باسو ورا كرادة بين سر جرود كراسر ربي حافظو ورا حرام كيس إذا جو ربي حرام كيس إنسان هباسو ورا حرام برج أجو ربي جرا كل تجس إنسان حافظو ورا سربا في مالا يعني جرا جو ربي سبحانه وتعالى جرا القرآن ساتي سعدي بسو أنا دبسو جرا حديث يرجع ربي صلوات ربي السلام عليك سانا دبسو ورا نقصة جرا نجات ورا دو إجرا رحمتات ربي سبحانه وتعالى نفافدو سنين جشور أمر بعدا إذا ما ساعات الإيراس الرفرة جزاكم الله خيرا أما نموت في كبان وجرات إن شاء الله تعالى جرا نزل سريكين يدبنا جزاكم الله خيرا منا بنني ورا نوفرني في منا أبديكم سنين جنة وكيف